Isa sadarkaa jalqabaa xumuramee arguun keenya shakkii ololo sobaa nu keessa ture kan nuuf qulqulleessadha jedhan jiraattonniif hojjettoonni aanaaf hin taalle. Guutamuu isaa kanaaf talaan dura shakkiirra turre nutilleen akka nama tokkotti si yoom guutama kan jiru san abdee yaadaa gaafachaa turre. Haa ta'u erga guutameen booda immoo gammachuu bal'atu nutti dhagahame jechaadha. Sadarkaa deemnee itti ilaaluu dandeenyutti oduu kan danda'amu ta'e sadarkaa jedhutti gammachuu nutti dhagahameerra. Lanyi Abbayyaa jechuun laga duraan nu fayyadne lagaarra oguu gaman as deebi'u nu fayyada jechuun dhaloota lammaffaa sanii akkas ta'eeti. Lanyi duraan keenya immoo kan nu fayyadne nama biraa fayyadu. Har'a yoo gaman as deebi'e immoo nu deebi'e nu fayyadu immoo maal jennaan deebine akka nama ilmoo takka duraan argate ilmoo biraa rabbiin irraan kenneef himas akkasitti nutti dhagahame jechuudha. Waliin hojjetuudhaaf qophaa'ummaa nuti qabnu. Nuyi irra darbee hooggantoota Afrikaa hundaa'uu kan gammachiise ta'uu isaatii fi akka biyyattittis akka Afrikaattis hinni laga Abbayyaa kun kan fakkeenyummaa qabuu fi bu'aa ollaalee jiran hundaa'uu kan fiduu danda'u ta'uun isaa gammachuu guddaatu nutti dhagahame jechuudha. Duris taanaan masaanuun hojii nama hojjechiifte akkuma jedhamu nutis ololo sobaaf gurroosoo hin kennin hojii eegallee tokkummaa keenya kanaan durarraa daran cimsinee kan xumursiifnu ta'anis yaada jiraattota kunneeniiti. Oromoota akkana jedha masaanuun namaan jirti jette Oromoon masaanuun. Masaanuun immoo dalagaan bira dabaran jette Oromoon maayimaas Oromoo ta'uun. Masaanuun ati iddoo tokko amma na caaltee yoo argante ani immoo silaa siin dorgomuu kan qabu dhiisatan si hinaafa. Namni waa takka beeku kam takka muuxannoo sitti dhiyaate ati kam dalagdee jireenya kan kee kana ceesifte jedhanii si gaafachuun ture. Dalagee asiin fakkeenya qixxaatu ture. Kana dhiisata ilmi namaa. Masaanuu ta'e hinaafe dalagaan sun maqaa si balleesse dalagaa san keessaa akkas godhee maqaa balleessu hinaafa namaa ta'e hin fiddus waan tartus hinaafa kijiba taate malee dhugaatti sirri galagama maaliif gisee rabbiin kaalinni gisee dhugaa godhee gisee rabbiin gisee haqaa. Qaamoleen adda addaa hiini kun akka galma hin geenyeef socho'an jiraachuus danda'u ni jiranis jennee yaadnu jechaadha. Kanaaf immoo bakkas kennuu hin qabnudha waan ta'eef haala kanaan isaanis beekanii hojii misoomaa namiif iyyuu barbaachisu waan ta'eef isaan sadarkaa kanatti deebi'anii hiriiranii hojii kana galmaan geessuu danda'u tiraata waan ta'eef nutis ta'e qaamoleen sadarkaa adda addaa jiranii fi kutaan hawaasaa sadarkaa adda addaa jiru kanaaf gurra kennuu hin qabu hojjetee hojii san galmaan geessuu danda'u tira jiraata. Akkuma eegalletti ni xumurra dhaadannoo jedhu qabannee dhaadachaa turuun keenya ni beekama. Haaluma kanaan kan dubbanne irraa osoo hin hanqisiin hojiirra kan oolchinu ta'uu keenya ni mirkaneessinas jedhaniiru. Nutu amma maal jechaa jira mootummaa ibsaa gaafanne hanga baadiyyaatti ibsaan keenya nu babal'atutti. Nulleen hamma jireenya hammayyaa goone akkasittiin kanaaf boondii mindaa kiyyarraa cattu dhiisiti qabeenya mooraa keessatti yoo dhufee nu gaafate nan kennaaf kana maddi dhaabbattuun kiyya fuduu dandeenyu kana. Haaluma kanaan akkuma jalqabametti ni xumurraa deeggarsa barbaachisu wantoota silaa barbaachisu hundeessaa bira dhaabbachuudhaan galmaan ni geenna. Ammallee nulleen akka anaaf hin taalletti sochiin qabatamaa amma godhamaa jiru kallattii adda addaatiin hirmaataa jira. 81 duwwaarratti. AJA erguudhaan deeggarsa kan kennaa jiru jira. Akka hojjetaatii fi akka hooggansaatti immoo teenyee mari'annee hidha laga abbaa kanaaf boondii bituudhaaf kan duraan dura bitatan akkuma jirutti ta'e ammallee waan kana xumursiisuudhaaf akka jalqabneetti hin xumurra kan jedhu san ejjennuu jiru qabanne socho'amaa jira jechuudha. Hawwiin keenya Nijoo hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa xumuramee tajaajila barbaadamuuf ooluun cinatti nutis hiyyummaa jalaa ba'uuf hawwii qabnu kan nu dhugoomsudha jechuun hawwii qaban ibsaniiru.